Galatooma isin hunduu nan saalfachiisnee ka du'aa gootanillee kan akkasumas gargaarsa mallaqa argitanillee immoo. Dhaloonni kiyya aanaa dirreedhaa balaa wajjin. Jireenya biyyaa gaa qabsootiif biyyaa adda Islaama Oromiyaa gartee san keessa turre tajaarraan hoogganamtu akkasii inshaallah waniin keessa turellee cibirraa 40ffaa 1ffaa 2ffaa san keessaan ture. Akkasitti dhugaadhaa kan hooggansi keenyaatis 1ffaa dura Abdullaa Mustafaa Abdullaa Mustafaa irraan dabree Sheekh Finiinit dabarree Sheekh Finiin irraan keessa aanuma dirree dhaatanii fi ilaa gartee ilaa karaa yuufdoo fi kombolchaan akkanatti irreessaan akkasitti lagaa hamaatiin ilaa hanga naannoo mitaatti kanuma keessa turre jechuudha. Nu isin gaafannee turre akka isa itti yaaluu dandeenyu jenneeti waa takka hin gargaaramne yaalchisuu hin dandeettu birriin narra ergamtuun isa ittiin yaalchisuuf hin geettu wacii manaatti irraan darbitu jechuudha. Akkasii na cinaa dhaabbadhaa na gargaaraa sireetti na gubbaa amata 12 rakkoo meeqa dabarsaa jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi daawwattoota keenya akkam jirtu bakka jirtan nageenyi si wajjin haa jiraatu jecha har'a eessa deebinee jirra. Mana obboleessi keenya kanaan dura gargaarsa jedhee viidiyoo isiniif maree gadhiisee jira jechuudha. Mana isaatti deebinee mana Mansuurii jechuudha. Namoonni mallaqa na ergan ni jiranii. Mallaqa sanillee meeqaan na ergamee hangam gargaaramee hin gargaaramne waliin haasofnaa isin haa salaamanii dura. Aloo assalaamu alaikum obboleeyyan kiyya akkam nagaa fayyaadhaa nagaa qabdanii. Alhamdulillah baga rabbiin asiin nagee isiniinis gaa na dubbisiise akkasii rabbiin kheyrii nu haa qunnamsiisu barakaa nutti haa kennu fayyaallee isinii haa buusu isiniis kunoo gaa siraan jira siree tana gubbaa akkasii siree tana gubbatti inshaallah gargaarsa takkallee hin qabu asirratti waan dandeessan na gargaaraan isinin jee almaan Oromoo yaalmaan Islaamaa guutuudha kiristaanaan jiru Islaamaan jiru isin hundi waan Oromoo ta'e guutuun na gargaaraa isiniin jaa isiniin eeggadhaa waa takka waan na gargaaraa asirratti hin jiru fayyaa isinitti haa ta'u rabbiin kheyrii isin haa qunnamsiisu na cinaa dhaabbadhaa akkuma na cinaa dhaabbachuu jirtu isinitti gaa inshaallah duraanillee xiqqoo xiqqoo beektaa na erganii jiranii inshaallah isinillee manuma kana keessaa fi ijoollumaa fi kanatti hin fixee gargaarsa takka hin qabu saniifuu inshaallah ammallee akkasumatti na cinaa dhaabbadhaa na gargaaraa as keessaa hallii takka kanaa gootanii isin birraafadhaa. Na cinaa dhaabbadhaa ilmaan Oromoodhaaf fayyaa isin haa kennu rabbiin kheyrii isin haa qunnamsiisu isinin jaa obboleeyyan koo. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi daawwattoota keenya salaamtaan teenya bakkuma jirtanitti isin biraa geessu. Har'a imallee karaa obboleessa keenya Mansuur dhufne. Mansuur iddoo dhaloota isaatiis asumaan isa gaafanna. Deebi'ee qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessattis nama akkasumattuu qabsoo keessa ture. Yeroo hedduu achi keessa qabsaa'ee qabsoo keessa ture isallee inshaallah sanillee iddoo itti qabsaa'ee fi bakka ture fi dhaaba kam keessa ture asumaan isa gaafanna. Kanaafuu karaa isaatiin isin deebisa. Achi booda obboleessa kiyya waan itti achi deebina Sa'iiditti. Okay, hordoftoota daawwattoota keenya galatooma isin hunduu nan saalfachiisnee ka du'aa gootanillee kan akkasumas gargaarsa mallaqa argitanillee immoo akkasumas obboleessi keenya Mansuur ergitaniif jirtanii ergitaniif galatooma rabbi jazaa isin haa kafalu. Kanaafuu birriin isin ergitan erga viidiyoo san gadhiisee baay'ee tokko darbee jira hanga ammaatti kan ergamu jiru ergamee achi booda namni caccaqisees ni jira namoonni ni erginallee jedhanii jiran ni jiranii viidiyoo kanallee immoo akka argitan akka gargaarsi isaaf dhufe waa takka isaaf hin goone wacii mana keessaa sirran tartuu isa itti yaalamuuf nu isin gaafannee turre akka isa itti yaaluu dandeenyu jenneeti waa takka hin gargaaramne yaalchisuu hin dandeettu birriin narra ergamtuun isa ittiin yaalchisuuf hin geettu wacii manaatti irraan darbitu jechuudha. Warroottan na ergan maqaa isaaniillee namoonni akka hin dheen barbaadan ni jiranii. Akkanumatti biyyoota jarri silaa warra guruppiin garee walii erganillee galateeffatullee akka ergamellee itti himuuf maqaa hin dhawuti biyyuma jiran naaf dheenan jedhanii. Kaanaadaa magaalaa Baankoobar irraa dubartoonni obboleeyyan teennaa rabbi jazaa isaanii kafaluu guruppiin hanga danda'an walii qaqqabaniitiin Kaanaadaa 450 doolaara Ameerikaatti 300 wayitaati hanga sanna erganii galatoomaa rabbi jazaa isin kafalu. United Kingdom irraa obboleessi keenya ganaa haariyaa baqataa haariyaa akkuma seeneen viidiyoo sana argeetiin hedduu garanaa ta'e doolaara 150 asiin ergee ture asitti Western Union maqaa keetiin yeroo mallaqa hedduu waan baasteef na jedhanii irraa dhaabanii deebisee harkisee gara biyyaa ergee biyyarraa ol hin deebisne ol deebisuuf nama laalu jira jechuudha. Ameerikaa paawundii 140 akkan ergee Ameerikaa 150 doolaara 150 na erge jechuudha. Obboleessi keenyaatillee galatoomii jedha. Obboleettiin teenya takka illee immoo Suudirraa birri Itoophiyaa 5,000 Itoophiyaatti naqxee sanis as deebisa. Kaanaadaa ammas Kaanaadaa obboleettiin teenya takka Kaanaadaa 231 USA'tti Ameerikaatti 170 kan harkisi jechuudha. Asillee obboleettiin teenya takka asuma Yaman keessaa mana arbaa dareedii nama na ergite reyaala Yamanii 10,000 natti ergite jirti jechuudha. Takkallee immoo karaa Kuweet kanarraa dinaara meeqa akka argite hin beeku reyaala Yamanii 27,000 fi akkana na bira ga'e jechuudha baasee. Saawud Arabiyaa irraa Suudii 375 obboleettiin teenya takkallee Suudii irraa ergite jechuudha. Isin hunduu rabbi jazaa isin haa kafalu galatoomaa. Garuma waliigalatti mallaqni kun hanguma doolaara 700 fi wayii jechuudha. Doolaara 1,000 hin geenne tun immoo wacii isaatirra hin darbitu isa yaalchisuuf hin geettu jechuudha. Kanaafuu uummata akka gargaarsa akkan arganne hangi kun wacii isaatiin geetti rabbi dachaa dachaa godhee isiniif haa kafalu warroota haa kafalu warroota hanga kanaa ergitanii fi namoota du'aa illee nu bira dhaabbatan hedduu galatoomaa isin jedha. Akkasumas obboleessi keenya namoonni hedduu feesbuuka fa'aa irratti viidiyoon faca'ee maal yoo jedhu waan gargaarame seetanii argitanii lasirraa jettan ammaa yaalame jettanii eeguu jirtanii jirtanii hin gargaaramne jechuuf isin deemuuf dhufe hin gargaaramne ammas gargaarsa akka inni as keessaa bahee biyya biraatti deemee yaalamuuf gargaarsi dirqama isa barbaachisa akka hin gargaaramne isiniif ibsuuf guyyaa irraa isin deebi'ee dhufe jechuudha. Kanaafuu mee waan haftellee namoonni tokko tokko akkanumatti eenyummaa isallee baruu fedhan nama asii dhalate faasii yookaan nama birallee socho'uu hin malanii iddoo itti dhalatee fi duraan maal akka ture osoo manni irra jigee ogummaa maandisaatiin osoo hin turin dura duraan dalagaan isaa maal akka ture eenyu akka ture eenyummaa isallee afaan isaatiin irraa dhageettanii inni nuuf haa ibsu jedha obboleessi keenya garuu obboleessi keenya isin dabarsa. Akkuma obboleessi keenya Sa'iid jedhetti dura bakka xiqqoo teessan irraa baasan guddootti rabbi isin haa jijjiiru. Isin bira haa guutu jenna namni obboleessa keenya amat kudha amat 12ffaati siree tanarra ciisu shiligii takkaan gargaara insha Allahu ta'ala rabbiin jannatan haa gargaaru jenna. Akkasumattuu huugaa obboleessa keenya Mansuur iddoo dhaloota isaatii fi bakka keessa ture takka takka jee akkasitti nuuf ibsa walumaan haa laallu insha Allah. Aloo, salaamu alaikum. Akkam jirtan nagaa fayyaadha ilmaan Oromoodha nagaa fayyaadha. Wallahi alhamdulillah dhaloonni kiyya aanaa dirreedha bala wajaama. Jireenyi kiyya gaa ilaa biyya ambaa eegan baqandhee bahee amma amma 30 gahaan jira amma 27 gahaa jechuudha. Saniifuu haaluma jireenya biyyaa gaa qabsootiif biyyaa nu baase jaalanneetii miti dhiibbaa gartee biyya keessaatiif biyya irraa nu baase yeroo sanitti nuti qabsoo adda islaama Oromiyaa gartee san keessa turre tajaarraan hoogganamtu akkasii inshaallah waniin keessa turellee cibirraa 40ffaa 1ffaa 2ffaa san keessaan ture. Akkasitti dhugaadhaa kan hooggansi keenyaatis 1ffaa dura Abdullaa Mustafaa Abdullaa Mustafaa irraan dabree Sheekh Finiinit dabarree Sheekh Finiin irraan Abdulqaadir jijjiiramne Abdulqaadir irraan Bushura jijjiiramne Bushuraallee ni wareegame aanannoo miteetitti. Akkasitti Abdulqaadir illeen hadhoo saree bakka jedhamtu laga diinii achi wareegame. San keessa dabarree ati nama wareegamni gaa hangan qabu kan duraa wareegame amma gaa guddaa guddaan isinii tuqee beekadhu. Akkasii rabbi fayyaa isin haa buusu kunoo gaa haala jiru gaafas gaa qabsee waan gaan danda'u arra sadarkaa tanaan jira siree gubbaan jira silaan gaa miila qabaadhee dhugaa qabsoon tiyya waddaan cittu inshaallah ammallee hangaan danda'u siree tanarra gubbannumaan tattaafadhaa gaa qabsoo tiyya rabbiin gaa khayriin naa jijjiiru inshaallah fayyaa naa buusu anillee fayyaa tiyya duraanii naa deebisu ammallee warri qabsaa'oota wareegamallee rabbiin ishira jannataa naa qananiisu Oromummaa jecha dhuman biyya teenya haqa keenya barbaade dhuman akkasii rabbiin fayyaa isin haa buusu kajirullee bilisummaa rabbiin taaqaa rabbi haa kennuufiin isiniin jaa fayyaa isin haa buusu umrii dheeraadhaa khayrii kun nama na gargaaraan isiniin jaa ilmaan Oromoo akkana keessaan jira dhaamsiniin isin dhaammadhu kana na gargaara as keessaa siree tana gubbaan jira amma 12 akkana taa'u jira hedduu rakkoo meeqaan asirratti dabarsaa jira. Akkasii na cinaa dhaabbattaniin isin barbaada obboleeyyan kiyya kunillee dhufanii kan ifan na baasuudhaaf hedduu haa galatoomanii rabbi fayyaa kennuufi rabbi umurii haa dheeressu khayrii haa qunnamsiisu isaanillee Inshaallah akka isinii wal qunnaman isaan na godhan. Ammallee akkasii isin na cinaa dhaabbadhaan isinii jaa dhaamsi kiyya kana. Rabbiin gaa fayyaa isinii haa buusu, umrii isin haa dheeressu. Warreen na gargaare hundaa'u khayrii harkadhaa, barakaa harkadhaa, fayyaa rabbi isinitti haa ta'u. Khayrii qunnamaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya. Qaama dura na gargaaree jirullee rabbi fayyaa haa buusuu fi qaamallee na gargaaraa jiru kanaas rabbiin khayrii haa qunnamsiisu. Walaa hortuuf hin jaa inshaallah fayyaa harkadhaa, umrii dheeraadhaa, barakaa harkadhaa, hedduu galatoomaa, umrii dheeraadhaa. Mansuur keenya galanni kee hin badin, atis inshallah rabbi si caafiyu. Asitti maqaan dhaloota keetii ka biyyaan itti beekamtu eenyu jedhama? Mansuur Abdurrahmaan Mahmadiin jedhama. Mansuur Abdurrahmaan Mahmad maqaa dhaloota ka biyyaati. Ka asitti waraqaa biyya tanaatti qabdu hoo? Ani waraqaa biyya tanaatti qabu Muusaa Abdullaa Ahmadi. Waraqaa biyya tanaa maqaa biraatiin akkuma beektanitti durgaa namni dur baqate maqaalee hedduu jijjiirata. Maaliif rakkoo gaafa saniitis taatullee hin beekne, ammoo haa ta'u Muusaa Abdullaa Ahmad maqaa bixxaagaa kanaanii qaba yookaan waraqaa biyya tanaatiin. Akkasii inshaallah inni abbaa ilmaan 5ti. Mansuur keenya ilmaan meeqa asitti dhalte? Ilmaan wallaahi asitti wanni dhale 3. Taanis biyyarraa dhufte, amma 4 na bira jira. Takka biyya jirti, 5 wanni hin qabu ilmaan. Waraqaa tana tanallee gaa waraqaan tuni ofirraa qabu tun egaa yeroo sanitti yeroo dheertuun fudhadhee beektaa waraqaa Soomaaleetiin qabaa jechuudha. Waraqaa maqaa Soomaaleetiin hin qaba. Saniifuu Muusaa Abdullaa Ahmad sanitti hin qabaa jechuudha. Aywa, waan takka takka biyya tana keessatti baqattummaan Oromoo yeroo gabaabduu as keessatti mirkanootti yookaan beekamti. Achi dura namni Oromootis maqaan Soomaaliitiin jiraata. Waraqaallee maqaa Soomaaliitiin fudhachaa ture jechuudha. Maaliif baqataa Oromoo wanni jedhamu hin jiru dur. Zamana san keessa obboleessa keenya argate yookaan fudhate jeetiin abdadha. Akkasumattuu asitti ilmaan 3 dhalee, lamaas biyyatti dhalee, ammoo takka dhuftee amma as 4 jira. Ilmaan rabbiin razaqee kanneef ammoo ilmaan 5 takka biyyee jirti jechuudha. Akkasitti inni dhaloonni isaa Diradawaa yookaan naannoo Diradawaa Balawa akkasiimi Balawa achitti dhalate. Naannoon qabsoo keessa turte hoo naannuma Hararii moo Hararii ala? Hararuma keessa, Hararuma keessa aanuma dirree dhaatanii fi ilaa gartee ilaa karaa Yuufdoo fi Kombolchaan akkanatti irreessaan akkasitti lagaa hamaatiin ilaa hanga naannoo mitaatti kanuma keessa turre jechuudha. Ilaa gaara gungum inshaallah diini faa malkaa qaroo faa Balawa kana keessa ammas akkanumatti turre jechuudha ilaa hanga Khulaayootitti kana keessa turre jechuudha. Maasha Allah, naannoo nama inni haasa'u gaa warri naannoo sanii ni beekan, lafa bal'oodha, lafa guddoo, lafa walitti hin dhiyaannu wanni amma inni isinii himu jiru. Lafa san keessa hunda deemanii jechuudha. Adawwii Oromoo dhawaa turan yookaan hoo biyyarraa yaasaa turan. Isaan kun warra biyya isaanii keessattis qabsoo godhaa ture eenyuuf jaaniiti ilmaan Oromootiif. Har'a baqasan keessa rabbiin gaa yookaan hoo sodaa lubbuu isaaniitiin bahanii biyya namaatti baqatanii asittillee ogeessa mana jaaru inni. Rabbiin dandeettii isan barsiisee mana jaara, ogeessa manaati. Isaa mana jaaruu deemu gidaarri yookaan hoo dhaabbatni kun hudduu duubaan bilookeeta irratti guuran irra jigee mudhii isaa tana cufa hanqa manni kanatti daakee jechuu caccabsee. Kanaafuu amata 12 siree tanarra taa'u jira. Yaa ilmaan Oromoo, waan takka wanni nuti isin gaafannu, nuti wal malee hin qabnu. Waan rabbi irraa hafe wal malee hin qabnu. Nu hundi keenya rabbi qabna. Ta'e ammoo wal malee hin qabnu. Nutumaa wali bira dhaabbatee wal gargaara akka dandeenyutti. Isinillee inshaallah warri ammaan dura xiqqoo qabdan baafattan inshaallah guddoo bakkatti isin haa deebisu jecha. Oromoon teenya taa haftees akka obboleessa keenya kana bira dhaabbattee wallaansa isaa itti fufee akka viidiyoo duraatti, viidiyoo duraa anaa fi Sa'iid isinii waraabna irratti dhageessan gaa biyya tana keessatti wallaansi isaa hin jiru. Yoo ala baate malee kuni dirree bahee jeen jechuu manni hakimaa yookaan doktorri yoo biyya gurguddate yookaan biyya guddoo si geessan malee doktorri asitti lafee ta'e tana haakimee dhinsu hin argamuu waan jiru ibsaniif. Kanarraa akkami amma maatiis ni qaba as keessatti. Maatii afurii bira jira, jaartii haadha warra isaa wajjin. Namni biyya tana mana kana keessatti itti hojjechuu jiru yookaan itti caca'uu jiru haadha warraa qofa. Gargaarsa biraa bakka biraarraa yookaan alarraa dhufuuf hin jiru. Waan xiqqoo xiqqoo Rabbiin gaa nama akka keenyaa kana bubuusee fi harkatu malee. Kuni waan nyaata har'aatu hin dabaru. Maaliif biyya tana keessatti rakkoo guddoo jira. Hedduu hedduu hedduu. Maaliif wanni hundinuu qaaliidha. Jiruun qaalii har'a tirika namni dalagatee dafkuu tirika ofirraa baasuu dadhabe. Kiraan manaa akkasitti. Bishaan akkasitti. San hunda siree tanarra taa'ee akka gargaaru jiru Rabbii waan jiruun qaba. Silaatii warra isaa qoftiin hin dandeessu. Kanaafuu ilmaan Oromoo biraa wal bira haa dhaabbannu. Obboleen keenya, Oromoon duruu mammaaktee fitte. Xuuxxoon 50 nama tokkorra ba'aadhaa jedhan. Ammoo nama 50f boonaa jette Oromoon. Maaliif akkas jetti? Namni tokko qofaa if buqqaasee erguu osoo hin tahin, ilmaan Oromoo ka bakka hunda jirtan. Maa doolaara 10 10 hin taane, 5 5 hin taane, obboleen kiyya. Hin qaanfatinaa. Namuu waan dandeessan. Namuu waan Rabbiin isin beeku. Obboleessa keenya kana bira dhaabbadha. Gargaara. Biyya tanaas hin jiru haakimni isaa. Biyya alaa egarra barbaachisa. Biyya tanarraa bahuudhaaf hedduu baajata nama barbaachisa. Deebi'ee haakimni isaa waan meeqa barbaachisa. Waan kana ta'eefuu yaa ilmaan Oromoo, akkuma maammaa kana abbootiin teenya jette sanitti wal haa gargaarru. Namuu waan dandeessaniin bira dhaabbadha. Wanni qaanyii hin jirtu. Obboleessa kee maa riyaala takka hin qabaanne as darbiif. Insha Allahu ta'ala hanqisan isaaf waa ni gooti. Ta'ati xiqqeeffatte san isaaf faayidaa qabdi. Kanaafuu ilmaan Oromoo hundinuu har'a nuti miliyoona 50 lakkaawanna. Miliyoona 50 miti, miliyoonni 5 qoftiinuu yoo ka erguuf ta'e haakima dhiisiiti akka har'a miilaan ka'ee dhaabbatu godhuu danda'an. Waan kana ta'eef obboleen keenya wal bira haa dhaabbannu, wal haa gargaarru. Duraanuu Oromoon tana tokkoffaadha. Tana ni beeyna. Wal beeynaas wal beeynaas. Waan kana ta'eef ilmaan Oromoo wal bira haa dhaabbannu, bira haa dhaabbannu. Obboleessa keenya kana warra ammaan dura waa ergeefis haa galatoonfatu. Asumaan karaa kanaan isarratti isin deebisa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum, obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoodha, akkam nagaa fayyaadha? Inshaallah Rabbiin fayyaa isin haa buusu, khayrii isin haa qunnamsiisu, Rabbiin barakaa isinitti haa kennu. Akkasitti inshaallah dandeessan na cinaa dhaabbadha. Rabbiin isin haa kennu, Rabbiin fayyaa isin haa buusu, khayrii isin haa qunnamsiisu, barakaa isinitti haa kennu isin jaa. Isin malee hin qabu, waan biraa takka illee hin qabu. Abdiin tiyya isinuma. Akkanumatti na cinaa dhaabbadha. Fayyaa isin haa kennu. Khayrii isin dalagattan addunyatti isinumaaf taate, addunyaa fi akhirattis Rabbiin jannataa isin haa teessu, jannataa isin haa qananiisuun isinin jaa. Khayrii harkadhaa, barakaa harkadhaa. Rabbi fayyaa isin haa buusu, na gargaaraa insha Allah. Itti yaadaatii obboleeyyan ilmaan Oromoodha. Wal malee hin qabnu. Abdiin tiyya an isinumaa beeyta. Asirratti wanni biraa takka wanni hin qabu hin jiru. Akkasii na cinaa dhaabbadhaa, na gargaaraa. Siree tana gubbaa amata 12 rakkoo meeqa dabarsaa jira. Waan hin mudatin takka illee hin jirtu as gubbatti. Akkas inshallah na cinaa dhaabbadhaa ilmaan Oromoo. Waan lubbuun tiyya na feetu takka fudhadhee achi godhee fudhachuu hin danda'u. Inshallah na gargaaraa, na cinaa dhaabbadhaa. Hoggaan akkanatti taa'ee haasaa kana nama fayyaatiin si haala armaa gadiin hin jiru yaa ilmaan Oromoo. Kana hundaa agartanii jirtan na fakkaatti. Inshallah na cinaa dhaabbadhaa. Galatoomaa. Hayyee kaa, akkuma dhageettanii hin qaanfatinaa. Takkittiin isin biratti xiqqoo jettanii qabattan, tana ergaaf jettanii qabattan, yoo namni hedduu erge waan guddaadha. Namaaf ni fayyaddi. Kanaafuu mallaqa kanaan dura ergitanis warroonni Kaanaadaa, Suudii, Itoophiyaa fi United Kingdom, akkasumas biyyoota adda addaatti irra Beeruutis ta'e eenyu Kuweet na ergitan hundi keessanuu galatooma. Rabbi dachaa godhe isinii haa kennu. Ammas mallaqa kana hangana ergame ittime fidoo itti kenni harkumarraa gara afaanii taati. Ani kan barbaadu akka toltanii ergitanii fi isa yaalchisuu dandeenye. Yaalchisnee isaa fayyaa isaatiin dhaabbatu argitan barbaada. Kanaafuu isallee ittiin finneeti. Yeroo muraasa ni eega. Ammas gargaarsa keessan sa'aatii san irratti waa argeefi jedhe walitti fideefi yeroo mallaqa itti kennu viidiyoo isiniif deebisee dalaga jechuudha. Kanaafuu viidiyoo isin dheeressine. Galatoomaa isin jedhu. Hundi keessanuu waan dandeettanii bira dhaabbachuu hin dagatina. Rabbi jala isin haa kafalu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.